Dandeettiin tun heera mootummaatiin bulti. Heerri mootummaa seera addunyaa keessatti lola irratti yoo namni dhaawame akka hin ajjeefamne heera addunyaa keessa jira jechuudha. Nuti garuu osoo rasaasa hin qabne, osoo waan takka qabne iddoo hojiitti dhaqamee ajjeefame. Heerri nama jeesaa jiru yoom bahe. Waraanni akka seeraatti daangaa moggaadha ta'a. Daangaa moggaa ta'eeti waan uumamaa eegaa jechuudha. Waraana magaalaa walakkaa qubatee uummata sibiilii akka taa'ee jimaa qabu gatu tokko har'a dhageenya jechuudha. Kallattiin isaan sarkama irratti xiyyiitii kana diishkaa kana dura dhukaasaa turanii fi asiin dhufanii manguddoota karaa irra tatta'an daa'imman xixiqqaa lamaa misooma irra bobbee dalagachaa jiru karaa irra xaragaadhaa waan beettaa ta'e irratti. Aanaa meettaa kajaamu daangaa Soomaaleetii wajjin waan qabaniif akka xaragaman jaamitti nurratti haa godhame. Waraanni dhufee hoggaa harma taa'u bitanii harma irra madan diina nurraa dhabuuf taa'aa seenee gammanne duraan. Kani daangaa keenya wasana keenya seentee liyyuu poolisii nyaata Soomaaliin dhabu jirtu haasii ijoollee fi namni guddaan sigayyaa'u isaan asuma isaanii deemuu didanii uummata keenya fixan. Inni kun seeraan inni kamu taanaan warra du'e qofatu hin ta'in hundi keenya iyyuu wabiin qabna. Biyya kana keessatti namni abbaan fedhe jechuudha. Shiftaan illee gochi inni raawwateef waan inni balleesse isa iyyuu tarkaanfii fudhachuudhaa fi qajeelfama mataa isaatii qaba. Innuu seeraan qabamee seeratti dhiyaachuu qaba. Namni ooluu isaa keessa jiru daa'imni maanguddoon akkas ta'uunsaa biyya kana keessatti qaaniidha. Yakka ta'uunsaa qofa dandeenyu qaaniidha. Gocha balfamaaf fokkisaa seenaa biyyattii xureessu kanaaf humni yakkamaan heeraa fi seera biyyattiin adabbii madaalawaa argachuu akka qabus gaafatame. Ummanni amma duraa shinti beetiin dhaqee waraqaa ta'e guyyaa sabsabaa irra oggaa himanne galgala shinti beetii dha. Boonye bika jirru joolleen fiddeeti bilisummaa amata dhibbaa fi maalii wullee afaan nuubante ijjinee daddabne afaan battee wulleen bishaan danfaan tokko kame afuuran baasu akkasitti oromummaan keenya baate bahaadeetti wal agarte eessatti itti deebisuun taatire oromoon akkamitti dammaqaanni taate. Akkuma beekaan keenyaaf kayyoon dandeenyu iddaan isii bukkifnaa dadhabnu argallaa nuyi ilmatti guddifnaa jiru ilmitti guddate har'a nuyi iddaa firaa isii bukkifnaa yoo dadhabdan dadhabne isaa nuti himaa. Pireezidaantii keenya nuuf wayiwaachaa jira dukkana walqixxeessaa jira dachii oromoo irraa saaman cuma deebisaa fi jira ijaan garraa rakkoo oromoo irra dhaabbatte cuma bira dhaabbachaa jira eessaan osoo inni quban qabne armaan ramadamee wasaaddarri kun. Uummata keenya fi eegaa fi xiyyeessanuma. Osoonii fi mootummaa qabnu osoonii fi qaama if dandeenye taanee jirru waraanni dhufee akkamitti lubbuu namaa dila kana waan balleeyse kana nuti akka nuu qabamuu jaa qabamuu qofa osoo hin ta'in namni kun lubbuu namaa dila kana balleeyse yakka tokko osoo hin dalagin nama dila kana nurraa fixe seeratti kan nuuf dhiyaatu. Yeeyyiin uummata kana diiguudhaaf olii gad deemaa ooltu akka jirtu badda. Dargaggoonni keenya qeeroon keenya. Warra fiigu sun eenyu jennee otoo addan baafatin waliin fiiguun qabnu kana qabadha. Warri sun nu fiigsisanii rakkoon akka achitti uumamu godhanii ofiif kira sassaabdummaa itti fufuudhaa fi ija oromoota ija qabsaa'ota oromoo raan isaan hojjechaa jiran san arguu jalqabe kun. Gara biraa akka laalu gochuudhaaf hojjechaa jiran kana beekaa. Ramaddiin hoggansaa sadarkaa aanaa isaaniitti ilaalamuu akka qabuu fi haaromsi gadi fagoon jalqabame milkaa'inaan isaan bira gahu akka qabus maricha irratti himatan. Muudamni akkaataan inni itti kennamu nama hojiin hin feene kan isaan fedhan muuddatan. Kontiroobaandii muudama gaggeeffamaa jechuun godina argee baarratti. Akka aanaa meettaatti haaromsi sirriidhaa ammaasiis gadi buutanii bagarabbiis hin fidee koreen giddugaleessa mootummaa naannoo Oromiyaa. Haaromsi sirriidhaa akka nuun gaggeeffamuun isin hin jaa. Qarshii walirraa fudhachaa bakka taayitatti wal fidaa hanga lubbuudhaan as waliin jirru dhimmi akkasitti fufuun qabu. Kaa'u namni maallaqa barbaade deemee haa naggatu haa daldalu dhagee maallaqa barbaade. Carraan jiru guutuudha.
daldaluu ni danda'a, haa daldalu.